Daangaa kaa'anii na eegan sana isa yeroo karaa bahaas yoon dhufuuf yaale tooftaan dursee qophaa'u isa kaabaaf kibbaan anaaf siin adda baasuuf tooftaan uumamaa ture ni yaadattaa? Ta'us garuu bu'aa baay'ee hedduu dabarsinee dararaa baay'ees dandeenye waa hundumaa tole jennee fudhannee osoo wal jaalannu jaalala waliif qabnu garaa keenya keessatti dhoksinee qabannee yaadaan itti cinqamaa wal dharra'aa wal dheebochaa har'a geenye jirra. Galata uumaaf uumamaa isa anaaf siin ganamaa kan walii jedhee uumeeti. Har'a garuu carraa argannee yeroo beellamaa qabannee wal arguuf qoqophaa'aa jirra. Jaalallee ko kabajni nuti walii keenyaaf qabnu jechaanis dubbatamee madaaliidhaanis madaalamee hin dhumu. Anaaf siin ganamumaan uumaatu kan waliitii jedhee nu uume. Warra ganamumaan uumaan kan waliitii jedhee waliif uume immoo eenyuyyuu adda baasuu hin danda'u. Egaa jaalallee ko isa wal argaa dhabneef gaafa wal arginee wal wajjin taphannee yaada garaa keenyaa waliif ibsanne firdii nuuf haa ta'uu siin jecha. Isa yeroo mooraatti wal arguuf walii beellamne sana namoonni nu marsanii nuun adda baasuuf tattaafachaa turan sanaas har'a yeroo mooraatti wal beellamneetti wal arginee wal wajjin taphannee yaada waliif qabnu waliif ibsinee jaalala keenya kan miidhagduu sana waliif ibsinu warri adda nu baasuuf yaalan sun deebii isaanii ni argatu jedhee yaada. Egaan waa'ee koof kan kee dubbadhee goolabuu hin danda'u. Uumaa keenya sanaaf siin waliif nu uumee deebisee yeroo hedduu booda wal nu agarsiiseef galanni dachaa naa ta'uu jecha namoota faallaa warra adda nu baasuuf yaadanii akka nuti walitti dhiyaannuuf tumsa hedduu taasisaa turanis galatoomaa jecha karaa yoo fagaates garaan hin jabaanne aniifatti kunoo wal arguuf beellama qabannee beellamnis waggaan ji'atti jiin ammoo torbaanitti darbee torbanoon ammoo guyyaatti lakkaa'amaa jiru. Egaan jaalallee hanga guyyaan wal argaa keenyaa geessee ijaan wal arginee waliin bohaarree waliin bashannannee uumaaf uumama wal nu agarsiise hanga galateeffannutti ijjaamtuun sin argin gaariin ammoo sin darbiin nagaan babbareedii miidhagii bakka wal argaa keenyaatti naaf koottu anis hawwiidhaan anis babbareedii miidhagii faayameen siin gammachiisuuf si waliin gammaduuf bakka wal beellamnetti si eegaa siin jecha yaada koo kanumaan gabaabsuuf dirqameera. Silaatee osoo waa'ee keef kan koo barreessuu barbaade osoo galaanonni addunyaa kanarraaf garboonni addunyaa kanarraa qalama ta'anii dacheen kun ammoo waraqaa taateyyuu katabee fixuu hin danda'u. Beellama keenya kan bara 2012 fulbaana 24 hin dagatiin yeroo isaas hin dabarsin nagaan naaf koottu iji nagaan wal nu haa arguu siin jecha walaloo gabaabduu kana si affeereera. Osoon calliseeyyuu isa kan kee kana iji koon dhiisaaree naanna'u si faana. Atanaaf hiddadhaa hiddaaf turuu koo atanaaf kennaadhaa kennaaf michuu koo. Ati abdii kootii jaalallee ganamaa yoo ati kabajamte anis kabajama yoo ati dubbattee gammachuu nan seeqaa yoo ati callistee dhiphuutu na jeeqa. Kanaafan waa'ee kee amma amma odeessa qooda guddaa qabdaa onnee kiyya keessa jaalala ganamaan anatti hidhamtee handhuraa fidda koo ati naaf kennamte jaalala ganamaan ati natti hidhamtee handhuraa fidda koo atanaaf ulfoodhaa ulfoo koo ganamaa gaarii fammini koo si keessaan beekama. Ati michuu kootii jaalallee koo sirrii hangam xaxamuyyuu addaan nuun hin baasu anaaf si hin shirre hangam xaxamuyyuu addaan nuun hin baasu anaaf si hin shirre. Irreecha hora Finfinnee fulbaana 20. Dibaabee xiyya nu fakkaatanii asuun kookaan nu tattasaasanii asaantuu xiyya soora jaalala asuun koo keenya nutti maamala dibaabee xiyya suuta suutuma asuun koo waatu jira waatu asaantuu xiyya tole waa tole asuun koo koomarri walii galee asuun koo eegalee walii galee asuun koo koomarri walii galee. Yaa marartuu ko abdii jiruu ko waa'uma Yaaddoo galgalli keenya mul'anni boontu. Haa ga'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa baay'ee kanan jaalladhuu fi kanan kabaju haadha manaa koo Wasanee Maammootiif. Wasee koo, akkam nagaadhaa? Akkam jiruuf jireenya? Ani nagaa kooti, yaada kee malee rakkoo biraa tokko illee hin qabu. Jiruunis gaariidha, garuu maalan godha? Utuun nyaadhu nuuqqadha, utuun uffadhuu natti dhaamota. Siin of biraa dhabuun koo dhukkuba namni naaf hin argine natti ta'ee jira. Anis ganamaa fi galgala, yeroo fi yeroo maleetti yaada keetiin miidhameera. Akkan si bira jiruttan si mari'adha, maqaa kee waameenis sitti dudubbadha. Yeroo yaadatti deebi'ee of cinaas ilaalu garuu ani kophaa kooti. Jireenya kophummaa jiraadhe yoon hin beeknellee, yeroon ani hin eegnetti carraan ani magaalaa Gimbiitii adeemuu waan na qunnameef sitti adda ba'ee jireenya kophummaa jiraachuun dirqame. Wasee koo, jireenyi kophummaa ammam akka jabaatu maalan sitti hima? Atuu kana argaa jirta mitiire? Nyaatni namatti mi'aawu, dhuganis dheebuu nama hin baasu, qofaa nama gungumsiisa, herrega yaadaatiin nama fudhatee deema. Kan fedhe yoo ta'es kunis oomaa miti, siif Waaqayyo sasiin naaf kenne qabaachuun koo guddaan gammada. Abdiin koos isa kana. Sababni isaa boora akkan gara kootti si fudhadhu waanan beekuuf. Amma sanatti immoo anaafis ta'e siif Waaqayyo obsaa kennuu kanuman kadhadha. Wasee koo, ati anaaf qabeenya guddaa Waaqayyo anaaf kenne dabar. Akkuma macaafni qulqulluun manaaf qabeenya abboota irraa dhaalu, haati manaa hubattuun garuu kennaa Waaqayyooti jedhu, ati kennaa kooti. Ani sin jaalladha, kennaa koo kabajaa. Wasee koo, ati anaaf waadaa kooti, waadaa koo ganamaa. Iyyummaa haadha kootii sittan obsee dabarse, obboloonni koos sitti na amananii na dhiisan. Anis bakka haadhaa, bakka obbolootaa fi bakka abbaattan si jaalladha. Ati haadha manaa koo qofaa miti, gorsituu kootis malee. Hojiidhaan gara magaalaa ani baay'ee jaalladhu, magaalaa Adaamaa dhufuu kootti baay'ee gammadullee, sitti addaan bahee jiraachuun hundaa ol natti dhaga'amaa jira. Ta'us yeroo murtooftee booda atis bakka ani jiru akka jiraattuuf dhufee si fudhachuun kun oolu. Hanga sanatti garuu waadaan jaalalaa ani siif qabu, hidhaan jaalalaa ittiin walitti hidhamnes boossosee kan hin ciccinne akka ta'e akkati beektuun barbaada. Jaalalli bar imaanaa kennuu fi imaanaa fudhachuudha. Imaanaa kee fudhee kiyyas ergan siif kenne imaanaa hir'isuun tasanarra hin jiru. Anaaf qofaa miti, siifis kun dhaamsa. Wasee koo, tarii sababa ani sirraa fagaadhee jiruuf yaadni kee akka dhiphatu nan beeka. Namoonnis erga si biraa adeemeen si dhiisaa, deebi'ee dhimma kee hin qabuu siin jedhanii sammuu kee si jeeqaa akka jiran atis naaf kaafteetta. Anis hiriyoota koo irraatii dhaga'an jira. Garuu atis garaa jabaatee si hin dhiisu akkan hin qabne gaarii gootee beekta. Anis dhugumayyuu garaa jabaatee si dhiisu yoomiyyuu nan argadha jedhee hin amanu. Garuu kun yaada ilmaan seexanootaa warra diigamuu jireenya ilma namaa barbaadan akka ta'e nan beeka. Atis kana beekuu qabda. Wasee koo, jireenya kophummaa keessa waa hedduutu jira. Beela'uun jira, dhukkubsachuunis akkasuma. Maarree, erguma ani si biraatii deemeeyyuu dhukkubsattee namoonni ollaa kee akka hospitaala si geelchan dhaga'eera. Maarree, namni namaaf qoricha, ollaaf dugdaan lafaa ka'uu jedhama mitiire? Olloota kee, namoota naannoo kee jiran waliin jaalalaan waliin jiraadhu. Maaliif ana dursee kan si qaqqabu isaan. Kana akkati gootu cimseen si gorsa. Kun immoo akkati na jalaan miidhamneefi. Yoo jaalalaan ollaa kee waliin jiraatte bakka koo bu'anii si kunuunsuu danda'u. Gaafa rakkoos na dursanii siif qaqqabu. Tarii waan gaarii yeroo hundumaa namarraa argamuu dhiisuu danda'a. Ta'us obsanii dabarsuun gaarii akka ta'e si hubachiisuun barbaada. Nama hundumaa jaalladhu, nama hundumaas kabaji, nama hundumaa wajjinis nagaadhaan jiraadhu. Ani kanan sirraa barbaada, Waaqayyos kan inni barbaadu kanuma. Tarii waan gaariin namarraa argadhaa jettee kan yaaddu yoo taate, gaafa dhabdee akka hin gaddinetti tola kee Waaqayyotti lakkaa'achaa nama kamiifuu kan humni kee danda'een gaarii godhi. Jireenya tokkummaaf dhama'i malee wal dhabdeen kamiyyuu siif ollaa kees ta'e namoota kaan gidduutti hin argamin. Hojii kee jaalladhu, kabaji, Waaqayyoon kadhadhu, jireenya kee gaggeeffadhu. Iji nagaan wal nu argu. Ana abbaa manaa kee Dabalaadha. Magaalaa Adaamaatti kan argamu haadha manaa koo Wasanee Maammootiif, godina Wallagga Lixaa magaalaa Gimbiitti kan argamtu. Wasanee ya wasanee tooya bululaake, wasanee wasanni roobi, wasanee ya wasanee tooya bululaake, dallaarraa na darbinoomi. Bakka ati oolte bultuu yaa wasaneeto hin dubbaatu ani ilaala. Otoon si dabaatti beekee yaa wasaneeto si dukkaatu si nabaara. Dhukkuba baala ceekaa yaa wasaneeto dabalaa.